Hayya obboleeyyan kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kan muslimaa, kan kiristaanaa immoo akkam nagaa fayyaadha jecha. Mee ammaan tana waa wal barsiifnaa, mee akkiin jeete. Hayya, nama hedduu wallaahi garuu gaafachii na gaafata. Dhimma fa'aa akkamitti block jalaa baasanii jedhanii na gaafatanii, mee tanarraan tana waliin wal agarsiifnu. Hayya, mee ammaan tana kun akkana gooteeti. Hayya, immoo lamaan qaba. Tana keessa seentaa. Nama imoon application sii garagaraa. Hayya, ammaan tana tana tuyxaa. Eega tuyxee eegana booda setting kajuu kana tuyxaa, setting kanarraan gad deemtaa, akkanatti deemtaa. Block jalaa baasuudhaaf amma fakkeenyaaf nama block gootee jechuun namni kun aaruu mala. Nama gwaara block godhee eegana booda sheenamuu faadha jira. Hayya, akkana gad deemtee block connect kajuu kana tuyxaa, block connect connects kajuu kana tuyxa. Kun ammaan tana jedhu kun hundi block jala jira jechuun. Hayya, amma fakkeenyaaf block jala baasuudhaaf nam tokko jechuun, hayya, kana tuyxa, block kajuu kana tuyxame. Hayya, yun block, yun block kajuu kana tuyxaa, bakka cancel kan dhiiftee kan yun block kajuu kana guutuute jalaa baaftee jechuudha, obboleeyyan kiyya. Hayya, yoo isinitti tola YouTube kana subscribe, like naa godhaaf jeetiin isin abdadha. Nagaan turaa, gaaffii birootiin hanga walitti deebinutti waan barbaaddan isin comment jala naa barreessaa. Facebook taatus, akkaataa Facebook maqaatti irraa jijjiiratan haa taatu, akkaataa koodiitti jijjiiratan haa taatu, akkaataa maqaatti jijjiiratan haa taatu, akkaataa waan kanatti godhatan naaf barreessa jalatti, anis san irratti dhaabbadheetiin isiniif hojjedha. Nagaan naa turaa, subscribe naaf godha, like naa godhaa jeetiin isinitti hima, obboleeyyan kiyya. Nagaan naaf turaa.